Alhamdulillaahi, mootii samii dachii, aduwwii diinkeetii hunda sii kombolchii. Garaadha nu gubdee garaa si balbalchii, olii gatarii goolii itti galchii, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Alhamdulillaahi, malekul qudduusu, jabeenya isaatiin kawaa argamsiisu, diin isaan nuu kenne isuma qaxiisu, diin islaam balleeysuuf hedduu ka odeeysu, fedhii isaa malee kaafirrin balleeysu, ka diini roorrisu rabbi haa ajeeysu, roorroo roorroo olii irra nu haa ciibsu, gufuu bilisummaa qabrii nurraa galchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Salawaatullaahi nabi keenya irratti, aalii fi sahaabaa taabiyoota irratti, irra buusi mootii kannaan tun barteeti, isaan nu barsiise diinii islaamaati, achirraa as ka'e hanga ammaatitti dinkannuma jira takkaan borooyneeti. Mee waliif nu galchi kaasii fi achi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Alhamdulillaahi, mootii samii dachii, aduwwii diinkeetii hunda sii kombolchii. Garaadha nu gubdee garaa si balbalchii, olii gatarii goolii itti galchii, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Shukran lakum kayroo meekaaniyaana, sirna naftanyaati qophiin teenyaas tanaa, gurraas deebisaa yaaboo meeniyaana, hojii naftanyaadha namuu barni beeynaa, diin islaam balleeysu yaanni isaanii kana, abbaan mililikii ilmaan maal gaafannaa, ilmoon buutii silaa buutii ta'uu beeynaa, duraan yoo rafnellee arra lafaa kaanaa, walii gallee kaane ilmoodhaas ajjeefnaa, arra yooniif dhiifne boru nu waraanaa, hiddaan kaafes tokkummaan buqqaafnaa, tan namaa maal goona ifiif bulchinaa, yoo hayyummaa taates kunoo juhar qabnaa, harka keenya galchi hunda sii maraachi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Salaamtaa dhiifne yaa bobariyaadaaniin, assalaamu alaikum antum yaa ikhwaani, bal wal garraayyaanne an akka kootiini asham asham jenne, hundummaan keeysanii baganuu jiraattan, xiqqaa fi guddaanii akka naftanyatiin namoota dhumtanii, akka rabbiitiin arraahu eeydanii ganaas ni jiraattan, waa humaan taatanii, naftanyaa meeyaasii biyya isii galchii, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Alhamdulillaahi, mootii samii dachii, aduwwii diinkeetii hunda sii kombolchii. Garaadha nu gubdee garaa si balbalchii, olii gatarii goolii itti galchii, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Kaafira duraanuu yaanni isaanii hama, diin islaam duraanuu biranni jibbamaa, obsuudhaan dadhabee roorroo diin islaamaa, keessaa'u laalaa baranumaa, masgiida rabbiitiif quraanaa gubamaa, takkaa waan dhageenye tuni haarahumaa, kan lola amantii eeysaa fiddan himaa, yahudarraa fiddan filattuu beekamaa, amantii teenyaafis nutis dura duunaa jechuu tana fuudhaa isaaniifis himaa, keenyaatu jammare namaa bardhugumaa, kallita harargee laalaa seenaa hama, amantii too godhan wallaahi kamisumaa, yaa rabbi maa dhiiftaa abbaan diin barsumaa, kan bahaa fi dhihaa diinii walii galchii, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Eemeena dhagahi ani sin deeggara, kana kan dalagee hubadhu kaafira, yoo keenya ta'ellee yahuda deeggara, masgiida diddiigee galma gale birra, guyyaaniif lubbuunsaa geesse barkokkirraa, akkam taha dhiiroo duniyaa akhiraa, arra yoo himannees. Huseen mataa maraa asirra jallate akhiraa hiraaraa nin du'aaf hun taa'u wayyaada kaafiraa yaamichi yahudaa deemii gali birraa waaqasin dhageenyu nutin qabnu gurraa takkan abdatini garaa muri birraa yoo waa irraa nyaattees deemii birraa galchii 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Alhamdulillaahi mootii samii dachii aduwwii diinkeetii hunda sii kombolchii garaadha nu gubdee garaa sii balbalchii olii gatarii goolii itti galchii 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Na ajaa'ibsiise ummanni wallaalaan amantii maatu kan ifiifu jaahilaa beekumsa dhabuudhaan Yahudaatiin talaa yaaboo ariifummaaf qullaa deeman laalaa awwaanattiin toltu jiruu waa wallaalaa namni sammuu qabu masgiida gubuudhaaf yoomii jaanuu laalaa Yahudaa Awurooppaaf tuni dubbiin duulaa masgiida 35tu gubame namuu meeqan laalaa nu dhumne moo dhiiroo akkam sahan silaa maqaan baduu mannaa yoo du'anii kutan santoo irra caalaa an akkanan ja'a atoo yaa obbolaa garaatu na oowwe bar sababaa michi 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Anis tannattaate dhagayaa quuqama gubamuu masgiidaa seete boohan jama diin keenya tuqamuu hin ta'u gonkuma fidaadiin lubbuu tooniin baasa dhuguma tasabatti jirra diin komaa tuqama tanaatu na kaase dhagayaa yaa jammaa abbaa dhabee jira wallaahi diin islaamaa maalumaa bustanii ulamaan islaamaa duuti laman jirtu isiinuu takkumaa mee hunduu yaadadha jeynoota beekamaa Umarii fi Hamzaa goota akka Ikrimaa jeynoota akkasii nu keeysaan biqilchii 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Alhamdulillaahi mootii samii dachii aduwwii diinkeetii hunda sii kombolchii garaadha nu gubdee garaa sii balbalchii olii gatarii goolii itti galchii 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Waan hin jechuu kee dhiisee biran darbuu tiyya du'aa jiru namni harkaan qabu namni osoo jiru diin islaamaa jibbuu haa hubatuu rabbiin borukka azabuu galanni dhiitichaa nama harree koobuu garan bara akhiraa waan deebi'uun qabu gurra keenya godhii ka khayrii waraabuu naa hubachuun dhabuu namni aqlii qabu yaanni koosii gallaan damirri sin dhibuu muslimni duniyaaf yoomuu walin jibbuu tokko yoo dhabellee kan isa saayibuu rabbii isaa qaba waan dhabe waan qabu nama diinii kanaaf yaada gaarii qabu rabbiin nama akkasii bira nu haa dhaabuu yaa Harargee lixaa dhaamsiniin sii qabu teeysan dhabaa dhibde rabbi haa goolabuu hin dhagahuu duude namni gurran qabu yaa lixa Harargee keeysaa daaroo labuu warri daaroo labuu meenaa kannaa jarraa masjiida diidanii aheyyaa kasaaraa diin fudhatee kuteen rabbiin isin biraa Abrahaa dur kutee eeysa harkattanarraa muslima siin jecha turree ammaan duraa masjiidan agartuu laaltuu moydumarraa teellaa agamtiin hajjaajii fi kisraa diinii wajjin qabu walgahii kaafiraa kuffaarri agamtii godhatan seentaraa jiruutee fuulduraa hin duunee ni jirra innalla isha ishul aakhiraa waliin arkuu jirra wal jala hiriirsi diinii walii galchii 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchii. Dhagayaa naftanyaa waan isaan hojjetan xiqqaa fi guddaadhaan kan walitti dhufan ayyaana jechuudhaan kun karaa bu'an gamootii Oromoo hedduudha caccabsan ayyaana isaanii qabsoo tahuu ibsan abbaa irree tahuu isaaniif beeksisan alaabaa Minilik lafarraa ol kaasan fannisuudhaaf jecha masgiidarra baasan naannoo Harariitii namuu yoo dhageessan haala kanaan dhuftee. Achi wali wajji 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Alhamdulillaahi mootii samii dachii, aduwwii diin keetii hunda sii kombolchii. Garaadha nu gubde garaa sii balbalchi, olii gatarii goolii itti galchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Badana bismika rabbi yaa gafuuru, Allah digaa booddeen akka nu gargaaru gahee birraa guutii zaalima gargaaru. አሁን ያለው ሙስሊም አንዱ አንድ ፍሩ፣ እኛ እጅን ጠብቅ ወንጀል የማይሰሩ። በርካታ ቦታ ላይ አገኛል ችግሩ፣ ገሩ ማሚቲ ረቢ ጉባ ጅሩ። ነምኒ ዲን ቀበቴ ወላሂን ከሳሩ፣ ነምኒ ዲን hin qabne guyyaa san kasaaru. Diin keeysan nu qabe mee nu haa sattaru, guyyaa asii kunnees firdowsii nu galchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Dhagayaa muslimaa waan garaa nu nyaatu, dubbiin guddattee fi sarreetti hin fe'amtu. Jalarraa eegalleen hanga as geenyuttu maalirraa hubatteen yooniif dhaggeeffattu? Jabduutu nu fideen laaftuu misilattu, yaa nama dhaamsa koo gurraan dhaggeeffattu. Hojiinnaaf jijjiiraa qeyroo qarreen martu, hojiin teenya hundi rabbumaaf haa taatu, rabbi nuuf haa godhu. Haasida diin islaam takkaan aarsitu, aara bira kuttee mataa dhukkubsitu, akkuma gaafasiin arraas nuuf haa taatu. Dooseen teenyaarraa rabbi haa laalamtu, lafatti hin hafinii gubbatti haa baatu, illaa haawaa akkas nuuf haa taatu. Aamin aamin jenneen hanga 100,000, aamin aamin jenneen hanga 100,000. Dhaamsi xiyyaarraa fasitaa dhaabbatu, arraa fasi buleen hin dhufa dhiyoottu. Wanni hin dhaammadhu hunda keeysanittu kadhaadhaaf gatteenyaan akkana yaadattu. Ilma namaa biraa kataan hin dhabamtu, dogoggora dhufuus wal sirreeffatuutu santuu irra caalaa wallaahi dhugattu. Jiruu fi jireenyaas atummaan nu tolchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi. Anis waan dheereysu asittiin dhaabbadha, garuu dhaamsaan qaba mee qalbiin hubadha. Kan xiqqaa fi guddaa diin islaam baradha, galmaan keenya jechuu mee qalbiin niyyadha. Waan ilmiin barattan silattuu taqwaadha. Yaa Allah nu kanni sumaatu arjaadha, du'aayin sii godha amiin jaahoodha. Jannata rabbiitis firdawsii harkadha, booddeesi haa tolchu isa dandayaadha. Isiniin haa ja'u waan barbaaddan hoodha, jiraattan ni baada duutanii shaadaadha. Kunoo rabbii jechaan ani isin jaaladha, du'aayii naa godha kan xiqqaa guddaadha. Wannin hin dubbadhu silaa waa hedduudha, maaliin godha garuu yeroo gabaabduudha. Assalaamu alaikum asittiin dhaabbadha, waan dubbannu hunda atummaan nu tolchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi, 10 duwwaadhatti nasriidhaan nu galchi.